Ushururu hin jennu maaliif jenna, qoricha nyaattuus beekna, qoricha galtuus beekna, of tuultuu bakkaan keenya, hin hafu gadaan keenya, hin hafu gadaan keenya. Dubbii garaa bulfadhu dhiyaattee ta danda'i. Hin sobiin hin sossobiin sagalee sabaa ta'i. Waan arganne qabanne kan namne barbaadanna. Wabii waliif dhaabanne duratti tarkaanfanna, duratti tarkaanfanna. Finfinneen faloo dhabde nuti keessaa dhiibamne. Akka biyya abbaan qabne kara deemaan saamamne. Araddaa tufaamuna qee doorii doddoto qee jamoo dabalee qee abeebee tufaa qee shubbuu ejersaa qee axalee jaatanii qee warra abbaa gadaa tafkii itarcaaftanii. Maqaa keenya ganamaa kan biraa moggaaftanii. Sirraa yaane alanaa kanaafuu foolattanii, kanaafuu foolattanii. Osoo akka garaa kiyyaa gootota Oromoon galchaa. Gara soodhukiin galchaa baalchaa saafootan galchaa. Abishee garbaan galchaa haayilee fidaan galchaa. Jaarraa abbaa gadaan galchaa elemoo qilxuun galchaa. Magarsaa bariin galchaa Hoseen Buneessaan galchaa. Yaa ijoollee waloof galchaa yaa qeerroo waloof galchaa. Manguddoo waloof galchaa Oromoo waloof galchaa. Eenyutu eenyuu gadi jabaa waaqa tokkicha, jabaa waaqa tokkicha. Itti marsii qabi. Abubakar Musa, bucha kabso kenya karanu kabsi
sigale ramenye Lolo